Farra yoo kenne wanni nu daangessitu nu qaannessu tokko illee hin jiru. Wattakka illee. Akka nu deebinee bifa keenya ilaalan godhaa. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kasanirra bada'attu jira. Ka garaa jalaan wal ijaaree ibalu. Namni isin hin beekne isin haa baratu, ka isin beeku isin haa yaadatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoonni keenya, nageenyi Rabbii urgaayaan eega kana bal'aan bakka jirtan maratti isin haa dhaqqabu jedha. Sagantaa keenya haga waa qorannee waa hubannetti yeroo irraa yerootti insha Allahu ta'ala nama wal dhaqqabsiisu taana. Istiidiyoo kanallee ka barakaa Rabbi nu haa godhu, guddinni isaallee Rabbi itti haa ida'u. Yeroo darbe sagantaa bal'aa dalagnee jirra. Akkuma namni martinuu viidiyoo sana argaa ture, isaan qorataa seenaati. Nama waan hedduu qoratee kitaaba qopheessaa jirudha. Akkasuma namoonni hedduun kitaaba isaanis bira dhaabbachuudhaaf bilbilaa turtaniif akka irraa of hin qusanne. Ustaaz, mee sagantaa yeroo darbe kaasne irratti namoonni hedduun keessan na barreessaa turan. Koomantiis kennaa turan jiran. San keessaa Arsiin lafaan 10, namaan 12 jedha. Akkasuma. Akkasuma. Arsiin lafaan 10 na ashara asbaaqan uumamaa jedha. Rabbiin gartanii akka Yahudaan hin godhini lakkoofsa walitti gale. Akkas. Malee sun ka Arsiiti. Suni ka gartee banii Israa'eelii lakkoofsa walitti galee. Arsoomni ammoo atooma namoomallee qaroomallee rabboomallee maraa qaba. Arsoomni qorsooma jedhama. Qorsooma jedha. Kanaaf gartanii arsoomni suni lafa gaafa Afrikaa kana keessatti onnee gaafa Afrikaati. Akkuma duraan jennu, lafaanillee namaanillee onnee gaafa Afrikaati. Homa tokkollee wanni isaanitti fakkaatu hin jiru, jannata duniyaati. Warra uummanni Arsii kun. Jannatuma duniyaa. Jannatuma duniyaati. Nama jaalatanii, eega kana nama hawwatanii, dheeressanii yaadanii, gootallee qabanii. Akkanumaan goota jechuun nama jaba baasuu miti. Gootummaa aqlii waliin jirtuu fi hayyummaa waliin jirtu gootomanii step yookaan sadarkaa rakkoo tokko deebisuuf itti deeman qabanii, araaraaf dursa kennanii, eega kanaallee gartee yoo araarallee didan daangaatti himatanii, daangaallee nama san namarraa qabu yoo dadhabde Rabbiin gargaarsifatanii waraansa yookaan lolatti seenanii injifachuu malee hin injifataman uumaa isaaniitti. Maaliifi roorrisan isaan. Roorrifamnaan ammoo akka ajaa'ibaatti qolatan. Ammallee tartiiba bakka isaan qolachuu san ga'uuf tartiiba irra deemantu jira. Maaltu dursa, maaltu dursa waan jedhu hayyoota akkasiitti Arsooma jechuun hawaasa salphaa miti. Shiruma wayiitu gadi qabe malee nama biyya isaatii miti, addunyaa guutuu bulchu. Uma tokkollee shakkii tokkollee hin qabu. Sammuu gurguddoo bulchisiisa Arsii. Arsii akkana hagana gahu, seenaa isaa hagana gahu kana, shiruma akkamtu, shira hagam gahutu isa jilbiiffachiise laata? Shira salphaa miti. Shirri isa jilbiiffachiise tokkoffaan falfala. Falfala itti godhame. Ayyaama gartee imbiraaxoorota Minilikii fi Haile Sillaasee keessatti gita bittaa eega kana gartanii warra afaan qawweetiin biyya kana bite keessatti shira guddaatu gartanii as keessatti deemaatiin hin ture. Shira san keessaa irra cimaan ka biyya kana dhamaasee falfala. Maajikii gartee biyya Hindii, biyya Suudaanii, biyya Giriikii, biyya maajikiin beekamu hundarraa argitanii fidanii asirratti akka gartee biyyi kun dhama'u hooggansa yookaan gartanii mataa biyyaa baalabbaatota gartee biyya kanaa waamanii, tarii gartee foon urunguutii fi foon adurree ka keessa jiru. Eega kana affeerraa akkasii gartee affeeranii namni kana nyaatee galee, eega kana diina arguurra ofii wal arguutti deebi'ee ajaa'iba. Nu waan kanallee wayita qorannu, maa akkas tahee jennee wayita qorannu, adurree kana wanni foon isaa falfala san keessatti gartanii oolchaniif akka namni wanni dhalee ilmee ofii deebi'ee nyaatu adurree malee hin jiru, akka ofitti deebi'anii ofii wal nyaatanii fi wayita gartokkee dhaabatanii ijaan diina laalan, diinni osoo isaan bira hin gahin fincaaya waan ta'eef, gaafa ofii walitti deebi'an ammoo diinni qabeenya isaaniitii fi eega kana hayyummaa isaanii kanallee, birmadummaa isaaniillee sarbee gartee akka burkutaayan taasisa. Falfalli sun irratti hojjetee jira. Ammas immoo wanni foon urunguu keessa oolchaniif urunguu kana allaattii mara jibba. Akka hawaasa kana, hawaasa keessattuu Arsii jedhamu kana, hawaasni yookaan sabaaf sablammiin hundi Akka isaan jibbitu irratti gartee xiyyeeffatamee falfalli akkasiillee lafa tana keessa jira. Rabbiin falfala sanillee nurraa haa hiiku. Yaa Rabbi nurraa deebisi. Du'aa'ii shar'iyyaadhaan eegana gartee kadhaa shari'aa wal simtuun gartanii kanallee ofirraa hiikuun du'aa'ii godhachuun fitnaa diinii duniyaallee Rabbi nurraa hiiku jechuun baay'ee barbaachisaadha. Inni lammataa ammoo baayoloojistiidhaan argitee vaayirasii baayoloojistiidhaan miidhamaa ture. Horii irratti, namarratti akkasitti miidhamaa ture. Lafa muudaa, lafa akka dirree sheekisun kanatti, abjadii irratti, vaayirasii gartee qaaqa irratti, eega kana gartee namaaf gurguramee namni uffatuma maallaqa Dhala keenya kan qophii Zaad Boodkaast irratti dhiyaateen wal qabatee hayyuu seenaa isaan qabatanii dhufan, keessumanuu falfala sirnoonni darban uummata Oromoo keessaanuu Arsii irra dalagamaa ture wal qabsiisanii waan tokko tokko kakaasaa jiran. Gariin namaa ammoo kun lakki duuba hafummaadha. Kun ammoo jibbiinsa wal jidduu facaasuu warri jedhanii yaada koomentii akkasii kennan jiraatu mala. Garuu akkas miti. Seenaan ammoo nama waan seenaa waan hamtuu hojjetes seenaanis wama hamtuu saniin kaasa. Nama seenaa waan bareeda, waan gaarii hojjetellee wama gaarii saniin kaasaa jechuudha. Saniif seenaan nama biraan hafu, nama faanaa dhufaa, dhaloota darbaa jechuudha. Wanni dhaloonni durii hojjetan har'as hin himamaa jechuu akka amma agartan kanatti. Kanaaf hayyichi kun hayyuu amantiitillee hayyuu seenaatillee, seenaa beekuun barbaachisaa. Dhaloonni kun wanni isaan jedhan kun irra deddeebi'ee tana dura Haji Hasan Gammadaa, Rabbi rahmata isaanii haa godhu, waan kan isaanii dubbatanii waltajjii irratti dawaa irratti dhaga'ee ture. Wannuma isaan dubbatan kana isaan ammoo maal jedhanii gaafsan, foon urunguutii fi foon dalluu kormaa waliin makanii hojjetanii, sirni darbe kun waan akkanarra hojjete waan jedhan isaan irra dhagaa ture. Amma hayyoon kun ammoo kan isaan irraa hojjetan adurree, foon adurreetii fi foon urunguutii jedhaaran. Maaliin wal qabsiisanii? Adurreen ilmoo ofii nyaatti, kanaaf akka wal nyaataniif kana godhanii, urunguu ammoo allaattii hunda jibbaa, jibbaan akka jidduu uummata kanaa jiraatuu fi waan kana hojjetanidha. Waan kana immoo furmaanni maali? Akkuma Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wasalaam, ergamaa Rabbii irratti Yahudaan falfala hojjattee, sanuu bishaan isaan dhugan, bishaan boollaa yookaan yeroo sanii biiriidha kan jedhamu, bishaan boollaa keessatti hojjetanii xaxanii jalaggatanii, achi booda Rabbiin beeksisatti godhee suuraa Naasii fi Falaqii fa'a Rabbiin sababa sanii buusee fi isaan irratti isaan yaalamanii jechuudha. Amma hayyoon kun ammoo wanni isaan furmaata jedhan du'aa jedhan. Du'aa itti aanee ammoo akkamiin uummata kana irratti guutuu irra hojjetame jedhu gaafi. Hawaasa bal'aa kana irratti keessa keessa matootii namaa irra hojjetammoo lakki guutuu isaanii irratti hojjetan? Guutuu irratti yoo guutuu irra hojjetame, maal irra hojjetame? Qabeenya isaanii irra moo, sammuu hayyuu isaanii irra moo? Akkasumallee furmaa waan tokko dhibee isaa yoo beekan furmaata isaa, qoricha isaa argatan jechuudha. Akka gaafiitti dhiyeessan. Warri sagantaa Zaad Boodkaastii kana hordoftan gaafii kan akkaan dhiyeessee biraan naa geettan, share gootanii like yoo gootan bira gahaa. Yuutuubii chaanaalii kanallee dhiyoo bannee subscribe godhaatii sagantaa keenya kanallee nu jajjabeessaa. Viidiyoo qulqullina qabuunis ni dhiyaanna, garuu yeroon ana waraabaa kun xiqqoo yeroo lafti reef bari'uuf jedhu ifaan gahaa miti. Yeroo biraa qulqulleessi qulqullina qabannee dhiyaannu ta'a. Sagantaa keenya ammoo jajjabeessaatiin waliin tura isiniin jenna. Kanaaf wanni inni irra hojjetame maali? Hayyoota irratti moo, qabeenya irratti moo, dachee irratti moo, maal irratti hojjetame? Waan irra hojjetame innaa beekame fayyaa uma Rasuulli Rabbii, ergamaan Rabbii nageenya Rabbi irraa jiraatu itti yaalamne sanii yaalamamuu qaba jechuun manni keenya. Wanna kana irra deddeebi'amee hayyoota irraa dhagameera, hayyoota duriirraa fi hayyoota ammaarraa illee dhagame irra deddeebi'e jechuudha. Wanni kun ta'uu malaa waan jedhu shakkii qabna, hin ta'as ammoo. Jarri ammoo warra Awurooppaa kana wajjin walii hidhatee imperaatorri durii kunniin bulchaa waan turaniif. Impiraatoroonni durii kunniin ammoo shiroota falfala kana waan siirii fakkaatuun hojjetamaa turuu isaa beekama. Tanaaf yaada kana dhiyeessa. Kanaafuu quraanuma san itti qaramuu qaba jechuudha. Dachee irratti dachee irratti qaramuu qaba akka yaada kiyyaatti. Yoo hayyoota irratti hayyoota irratti yoo hawaasa buluu irratti illee ka biifameerullee yoo afuufameerullee facaafameerullee taate uummata guutuu irra facaasuuf yaaluudha jechuudha. Du'aayii bichaan ammoo furmaata hin ta'u. Du'aayiin hin barbaachisa ammoo akkuma gaafsan isaan yaalaman sanitti ergamaan rabbii yaalaman yaalamuu qaba jechuudha. Namni kun hayyuu amantiitii hayyuu qorateeru jechuudha. Qorataa seenaatillee akkuma amma achirraa beeksifame. Saniif waan kanarratti hojjetamuu qaba jenna. Mee xinnoo asii sagantaa isaanii kana mee irraa haa daawwannu nu wajjin tura. Ittiin bitatee uffatuun argiteetiin miidhamaa ture, du'aa ture, shira akkasiitii kaa asirratti deemaa ture. Sanittuu hin dhaabannee shirri deemaa ture kun dubartii 40 biyya London jedhamtu Ingiliizitti ergamee biyyuma kanarra. Ingiliiziin wayita san gorsaa biyya warra Haraqee barsiisanii magaalota gara 40tti irratti qoodanii namni haraqee kana dhugee ilaalchi isaa akka faca'u nama yaada qabu nama of ijaaru nama dammaqu akka hin taane argitanii haraqeen kunillee gahee guddaa taphatee jihaan amma kun nu keessa jiru kabaalee ka luka harar kunii fi asii teen karaa gammoojjii keennaa kun haraqee kana khamriin haraam jechutti amantiin haga tokko waan gartee keessa jiruuf didee jennaan isa kanaallee gartee tiniin Yaman deemanii haala itti caatiin biyya kana seenu godhan. Eega kana muuda kanallee haala mijeessa muuduma namni muudu kana. Eega burkuteessaa dhamaasaa yookaan gabroomsaa keessaa muudni kenna kun illee bara gahee guddaa qaba. Muudnummaan ishee wajjin gadeeman kun. Hayila Sillaaseen dhufee ziyaaraa bara irraan oolinaa kana hin jedha. Namni ji'a jahaatti deema ji'a jaha ol deema hojiin hojjetu waan baratu Lukaan deema. argitee gabroomsaaf namaa haala mijeessa waan jedhu fedhii isaaniitiin waan wal simeef kuni sadiin waan gartee qawween lolanii hin arganne ol itti milkaa'anii jiran. Kanuma dhamaase malee Arsiin uumaatti argatuuf irraa baasuu hin danda'u jara kanaa miti. Akkasuma kanumatti jilbiiffachiise. Osoo kanas hin ta'in dura Foon garri bayaa kun caatiitti gadi taa'ee ammallee nama xahaaraa malee nama inni biraa qaamaan dhuuggaa jetteet akkasitti seensisee gartee warri CIA jettan kun akkasitti seensisee Nama xahaaraa nama xahaaraa qabaa islaamtonni kun qaamanii sammuu facaatuuf akkasumatti facaasan. Amma diriiree namni biraa amantaa biraallee caatii qaamutti seene malee jalqaba bara xahaaraa malee du'a malee iyyuu hin qaamanii islaamtota sheekii fi gartee nama tokko tokkotu qaama. Wanni akkasii seensisaniif warra haraqee dide san barbaadan. Egaa kana araanni araadumaa miiree Araan araaduma. alkooliin alkoolimaa miiree kabaalaa ta'e ka dhugaatii ta'e tokkuma. Wanni barbaadamu solushiniin wuxxeetiin isaa deemee deemee sammuma facaasu. Maali sammuun akkatti yaaddu waan jedhutu dhibe. Maali uummanni akkatti mala beekuu fi lolallee beeku jechuu kanatu nama rakkise. Aduu takkatti gartee leenjisoo diigaa 20,000 ol irraa ajjeese warra gita bittaa kana. Niitiin Minilik mara haala irraa itti fudhatee zamana dheeraa leenjisoo diigaa bira turte jaartiin Minilik mataan isii waa beekamaadha jarri nu waakkatu kana warrummaan kun. Warrummaan Leenjisoo diigaa waakkatan. Wama takka illee shakkii tokko illee hin qabu. Kan ammoo seenatu. Hojii isaatti hima malee qabatamatu hima. Hayyee mee jalqaba irratti gaaffii isin gaafadhe ture. Namaan 12 hin jenne Arsiin. Namaan 12 san nuu haala kooytaniif. Arsiin namaan 12 ka jedhamu kana shanan sikkoo torban mandoo jechuudha. Akkas. Sikkoon kun hangafa. Eega kana sikkoon kun ilmaan shanii ka inni qabu. Mandoon ammoo itti aanaa ilmaan 7. Walitti arsoomni akka waliigalaatitti lafa kurna lakkooyne san keessa ka jiraatuu fi ka iddoo biraa ka beekan irra deebine isiniin jenne san keessatti illee ka jiraatu argitanii 12 kana keessaan bahu. Ilmaanuma 12 arsee kana keessatti lakkaayata. Hayya. Shanan sikkoo torban mandoo kana keessaan bahu. Shanan eenyuun fa'a? Shanan sikkoo ka jedhamu Bullaalla, Takka. Waaji, 2. Jaawwi, 3. Ilaanni. 4. Wacaale. Wacaale. 5. 5. 5. Ilmaan Sikkooti. Ilmaan Sikkooti kun shanan. Hayyee. Ilmaan Mandoo. Ilmaan Mandoo 7. Torban ammoo Raayyaa. Raayyaa. Kajawaa. Kajawa. Hawaxa. Wanamaa. Uta. Waayyuu. Biila. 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 Warra Mandooti. Warra Mandooti. Karrayyuulleen Arsooma Marraayyuun jedhanii Karrayyuun obboleessa Arseeti ka jedhullee seenaan hin dubbata. Eega kana homa ta'e ta'u obboleessa Arseellee ta'u ilmaan Arsee keessatti illee torba Mandoo keessatti illee Karrayyuun lakkaayamu Karrayyoon illee kennu. Kennu. Kennu malee. Obboleessi namaa kama namuma namumarraa jechaadha. Homaa fagoon dhaqu jechuudha. Hayyee mee namoonni tokko tokko immoo akka jedhanitti waan kana isinirraa illee dhagahee Arsiin kun sadiitti qoodamaa jedha. Qoodni sadii kun hoo maa inni? Arsii sadiitti kalaallu seenaan kun akka Arsii qofaatiin akka Oromootti illee hima ka'a. Arsoomni sadiitti laala nama namni nama ta'e kun Arsii osoo jennu Arsoomni bakka sadiitti kaaya. Arsiin tokko Arsii ukaa jedhama. Arsii lammataa Arsii lubaa yookaan labaa jedhama. Arsiin sadaffaa Arsii lukaa jedhama. Ka lukaa. Luka jedhama. Ukaa, lubaa, luka. Inni ukaa jedhamu kun Arsooma keessatti nama hiddaa fi midalli isaa akaakuun isaa Arsima ta'e. Abbaa 10 abbaa 20tti Arsooma keessaa kan bahe. Inni kun Arsii ukaa jedhama. Isa kana keessatti gadoomni illee yookaan hooggansi illee isarraa ta'e. Akka seera Arsiitti. Inni lammataa Arsii lubaa yookaan Arsii labaa jedhama. Luba bulchiinsa gartee aadaa Oromoo sana osoo hin ta'in luba jechuun hiikni isaa asitti akka waliin dhooyine labsii jechuudha. Yookaan labsuu jechuudha. Sanii luba jenna sitti hiika addaa qaba. Jecha tokkotu hiika hedduu qaba. Sanitti akka luba akka bulchiinsa gartee aadaa Oromoo sanitti akka hin fudhanne. Luba jechuun labsiidha asitti. Arsiin lubaa yookaan ka labsii kuni nama hiddi isaa Oromoo hin ta'in Oromoo keessa ka taa'e afaan isaanii aadaa isaanii barate jiruuf jireenyi isaa Arsooma keessa ka ta'e Arsoomni konferansii yookaan gartee yaa'a guddaa irratti awcaacinii jedhan akka biyya teenyaatti yaa'a yookaan konferansii gurguddaan awcaacinii jedhan. Yaa'a san irratti ka labsameef ebaluun kun gosa tiyya jedhamee gosti inni keessa jiraatu sun labsitiif. Gumaan isaa gumaa tiyya, jiruuf jireenyi isaa jiruu tiyya, du'aa jiruun isaa du'aa jiruu tiyya har'arraa dhagayaa jedha. Ani isa inni ana jedhee labsaaf. Yaa arratti namni sun Arsoomee gosoomee argitanii gumaallee yoo itti galtu taate kan irraa fixu gosa inni ana anillee isa jettee isaa labsite sani. Kuni Arsii lubaa jedhama. Ila sadarkaa lammaffaarra jira. Gadaa waliigalaa hoogganuu hin danda'u yoo itti aanaa ta'e malee. Kalubaa kun. Kalubaa kun. Kun Arsii lukaati. Arsiin lukaa kun nama saba biraa hawaasa biraa biyya keessa taa'ee afaan biyyaa baratee eega kana agartee aadaa biyyaa baratee biyyuma waliin jiraatu hin labsineef illee inni kun kama lukaa jedhama. Akka kanatti kaayaa sadiitti addaan baasee. Gosa illee tanuma himata. Gosa tanuma himata himatu illee inni hiddi isaa akkasii tan miti ishaaran ka labsaniif san ammoo hin tuqan. Hin tuqan. Ee kennu jedhanii san gosuma inni isaa labsitu san itti himan malee ka inni hiddi isaa achi haa ta'u biyyuma kana jiraatu jedhanii. Kun Hoggaa. eenyummaa Itti ofii afaan illee tayanii biyyuma keessa jiraatan ka arsoomanii hidhaa. Ajaa'iba waan hayyuun kun dubbatu akka argitan kanatti warra Arsii keessa dhalatu qofaan qooda argattaa jechuudha. Keessumattuu Arsii lukaa kan jedhu kun Arsii osoo hin ta'in argattaa jechuudha. Ati Tuulama ta'i, ati Macca ta'i, yookiin Oromoo biraa Oromoo Gujii ta'i, Oromoo Booranaa ta'i, Oromoo Harargee ta'i, warra Ituuf Humbannaa, Raayyaa Raayyaa yookiin Oromoo Walloo ta'i Arsooma argattaa jechuudha. Achi jiraat achi dhalattee achi keessa jiraatta taanaan. Kun ilaali waan qaroomna jettee biyyoonni Awurooppaa yookiin Ameerikaan waraqaa waraqaadhaan sii kennitu san isa lammummaa jarri jettu san lammummaa jarri sii kennitu san dur sirnichi Oromoo Arsii keessa ture kun qabaa jechuudha. Oromoo akkuma yaadattan Oromoo Arsii bakka sadiitti qoonnee ilaallaa jedha. Kun ammoo beekumsaan fi qorannoodhaan waan irra gahame malee waan tasaa osoo hin taane, warra achi keessa guddattan, warra achi dhalattan, warra Arsii taatanii fi warra Arsii keessa dhalatanii guddattanis dhagaa waan guddatanii jechuudha. Arsoomni qorsooma jedhanii akkuma san Arsiin sadii jedhee misheen hayyoon kun Arsii Ukaa, Arsii Lubaa, Arsii Lukaa. Arsii Ukaa jechuun maal jechuu jedhanii isin ibsan. Arsii Ukaa jechuun Arsii abbaa haga abbaa torbaa haga abbaa 20 caafii hanga caafiitti laakkamee ka arsummaa isaa, abbaan isaa, itti galli isaa, fiixee isaa Arsii ta'e, achirrallee darbee Oromoo akka galu jechuudha. Kana jedhanii inni Arsii Ukaatti aanee dhufu ammoo Arsii Lubaati. Luba jechuun luba sirna gadaa sana osoo hin taane labsii hiika jedhu qaba jedhu. Jechi galumsa kana keessatti akkuma galumsaan hiika qaba jedhama jechi. Arsii Lubaa jechuun ka labsiin labsamee yaa'a keessatti, walgayii keessatti, waltajjii irratti, konfiraansii irratti isiniin jechuu danda'a. Yaa'a ummataa keessatti labsamee gosa tana inni jedhamee lallabamee, warra kana inni Arsii jedhamee lallabamee kennamuuftu Arsii Lubaa jedhamaa jedhu. Arsii Lukaa jechuun ammoo sadaffaan Arsii Lukaa kan hin labsamneef, ka dhalootaanis Arsii hin ta'in, Arsii Oromoo kan hin ta'in jechuudha. Kanaan Arsii Lukaa jenna. Inni garuu keessuma dhalatuu qofaan arsooma uffatee arsooma himatee jiraata. Kennaaf Oromoo Tuulamaa, Oromoo Maccaa, Oromoo Gujii kaachi keessa jiru. Kun maal qabaata? Keessa dhalatuun arsooma himataa, arsooma uffataa, isa waliin Arsiin qoodataa, qooda Arsii keessaa argataa jechuudha. Kun zeeginnatii yookiin warra Amaaraa kan jedhu yookiin lammummaa kan jedhamu san argataa jechuudha, keessa jiraatu qofa. Hayyuu ajaa'ibaati. Maasha Allah, Rabbii beekumsa isaanii haa dabalu. Qophii keenya kan biraatiinis hanga walitti deebinutti har'aaf kaa qindeeffannee kanuma. Ardii Miidiyaa Connection miidiyaa keessan bifa haarawaan, loogoo haarawaa fi yaada haarawaan kan qophaa'e, yaada baha Afrikaa irratti saba keenyaaf hojjechuuf yookaan ardii Afrikaa irraa sagalee ardii Afrikaanota taana jennee inshaallah murannee mudhii keenya hidhannee kaane irra waan ta'eef, toora Ardii Miidiyaa Connection subscribe godhaa, like godhaa, yaada keessan ammoo koomentii jala nu kaasni jenna. Waan nu wajjin turtaniif galatoomaa, ulfaadhaa.